Dubbattu jechuudha. Bismillaahi irrahmaani irrahiim jenneeti qaraana. Qul je'ati yaa ergamaa kiyya, yaa ayyuhal kaafiruuna jechuun yaa kaafirtoota, yaa ayyuhal kaafiruuna jeemmoo yaamuun kun quraana keeysani xiqqaata laalammaa. Eeywa, yaa kaafirtoota bakka tanaa fi bakkuma takka quraana keessa jiraan se'a. Yaa ayyuhal kaafiruuna jechuun yaa kaafirtoota ji'iin itti himi jechuudha. Laa a'budu jechuun ani hin gabbaru. Maa ta'buduuna jechuun waan isin amma gabbartan tana ani hin gabbaru inumaa. Maal irratti kana jeen? Sababiin nuzuula suuraa tanaa suurummaan waan itti buute qabdila. Qureeshiin ergamaa irraa ijibbaannaan booddee maal goote? Da'awaa isaa dhaabuu dadhabnaan mee koottuu jette jaan dabaretti haa waliin jiraannu. Waggaa tokko wanta nuti gabbaru tan nu wajji gabbari. Waggaa tokko nuti si rabbii ati gabbartu san si wajji gabbarraa. Akkana wajji haa yaanu jechuun mar'oo haa daboo haa walis seennu. Kuni maal godhu gaa? Ergamaa dogoggorsiisuudha akka isaaniitti. Bakka achi boodatti ilaallee immoo sitti amannaa waan jiru takka yaada dhiyeessinaani. Tanan fuudhiin waan isaan jaan akkanaa jettee jalaa een ji'ini. Laa a'budu ani hin gabbaru. Maa ta'buduuna jechuun waan isin gabbartan san ani hin gabbaru inuma. Walaa antum aabiduuna isinilleen hin gabbartanii. Ma a'budu jechuun waan an gabbaru jiru tana hin gabbartan fuula dura. Lachuutuu mustaqbali jaan. Fuula dura hin gabbartan. Walaa ana aabidun jechuun anilleen gabbaruu aadaaf hin qabu. Ma abattum jechuun waan isin gabbartan tana inuman gabbaru. Amma durallee gabbaraan turre, ganaallee hin gabbaru, tun aadaa tiyyaa miti jechuudha. Ahaa, inumaa tanaatiitu baay'ee jara abdii kutachiisaa jedhan. Walaa ana aabidun amma jumlaa ismiyyaa inni kuni. Nominal sentence waan ta'eef kuni dawaama kennaa jedhan. Duriis akkas hin turre, ganaallee baqqa'ani. Walaa ana aabidun jechuun ani hin gabbaru. Maa abattum waan isin gabbartan tanan gabbaru, tun aadaa tiyyaa miti. Walaa antum aabiduuna isaanirraa warra kafree jedhan ammoo. Kun immoo ergamaan akkamitti akkana jechuu danda'e jennaan rabbiitu karaarra kaa'u jira, jarri kun fuula dura hin qaceelan jechuu waan beekuuf akkana ji'i je'een imma. Isaan keessaa warran qaceellee kajala murame san imma. Walaa antum aabiduuna isinilleen hin gabbartan. Ma aabudu jechuun rabbiin han gabbaru kana hin gabbartanii, tuni aadaa teessanii miti waan akkanaan fudhattanii tiyya. Lakum diinukum isiniif tahaadha, diinukum jechuun amantiin teessan. Wali anaafis taatudha diini. Yaattii mutakallimii irraa gatame laamma diinii jechuudha. Diinii jechuun amantiin tiyyaanii isaanumaaf himma. Isinis aadaa teessan mara jiraadha. Aniisuma amantuma tiyya irratti hin jiraadha. Lakum diinukum jechuun isiniif ta'a shirkiin teessan. Waliya diini jechuun an ammoo galanni ibaadaa tiyyaa, galanni toohidaan rabbi tokkichoomsuu naaf tahaadha. Wajjin deemnu jala muriitii akkasitti kaafiratti himi, akkasin kajeelle jechuma. Dhuguma itti qaceelchuuf himmaa maal jechuu qaba? Namni muslimaa jala muree akka kaafirri isan kajeellee himuu qaba jechuu bakka maallaqa feetayyoo naa kennitan amantii tiyyarraa niin du'a malee, niin murama malee if duuban deebi'u jettee himuu qabda. Wanni hin taane hundi si jala deemtee si tuttuquun hin barbaachisuudha rabbii wanni himeefi suuraan.